Abdii kutannaan Shanee gara gandummaatti ce'ee wal adabbii cimaaf isaan saaxile. Bosonni Oromiyaa hawwata turizimii mijattuu taatee dugda dinagdee Oromiyaadha. Waggoottan muraasaa as garuu shororkeessitoonni Shanee dinagdee kana akka Oromiyaan hin arganneef, biyyittiin akka boquu ol hin qabanneef ofiin bosonichatti galanii dinagdeen Oromiyaa akka hin jabaanne taasisaniiru. Nageenyi hundumaaf qabeenya. Irra darbee immoo galii guddaa argamsiisuu kan danda'udha. Haa ta'u malee sababii Shaneen bosona galtee qabeenya uummataa saamtuu fi dhalootni hojjetee ba'ee galuu akka hin dandeenye gochaa turteen nageenyi Oromiyaa boora'ee ture. Uummata naannichaa gidirsuun hiraarsaa turus yeroo ammaa kana walitti deebi'uun dubbii hamaa keessa Shanee galchee jira. Wal qooddaa Shanee gidduutti uumameen kan Oromiyaa ta'uu dhiisee kan gandaa ta'ee jira. Gandummaan Shanee shakkiif isaan saaxilee jiraachuu maddi odeeffannoo keenyaa nuuf himeera. Bosona keessatti wal fixaa jiraachuu fi gariin dhiisee baqachuun mootummaatti harka kennachaa jiraachuus odeeffannee jirra. Jeeqamni inni guddaan abdii kutannaa irraan kan ka'e ta'us tokko tokkoon wal fixaa jiraachuu isaaniis dhageenyee jirra. Shaneen durumaa uummatichaaf osoo hin taane faayidaa mataa isheef akka ta'e beekamaadha. Faayidaan dhuunfaa immoo akkasitti nama walitti buusasi. Tibbana Shaneen ofiin wal irratti tarkaanfii fudhachaa jiraachuu icciitii gola isaanii keessaa ba'ee ni ifoomsa. Wal adabaa jiraachuu fi gariin wal baqachuun haala hadhaa'aa keessa akka isaan buuses eeraniiru. Tarkaanfii Shaneen wal irratti fudhachaa jirtu adabbii keessa deebii hin qabne ta'uun gara jabinaa faayidaa irratti hundaa'e ta'uu beekamee jira. Kanumaan wal qabatee kanneen hiraarsi walii walii isaanii itti hadhaa'ee harka kennachuu eegaleera. Mootummaan harka isaa yeroo hunda nagaaf diriirsee jiru gurmuunis ta'ee dhuunfaan harka kennachuun ni danda'ama, gara nagaatti deebi'aa jechuun dhaamsa isaa dabarfateera. Waamicha mootummaan Oromiyaa taasise wabeeffachuun hedduun harka kennachaa jirusi. Kun miidiyaa Kiiloleeti, yeroo dansaa qabaadhaa, subscribe gochuu hin dagatiinaa, galatoomaa.